Gadashanan tume, gadashanan mure, udashanan jalati jalalat walimbule. Kandarafin dabbane amanaf chupunyate, kandumatan tu tafirati bate. Sabagara balatu sabagara galana. Oromo lamikiya kotoire. Waan dhokfamuu hin dandeenye dhoksuuf yaalan. Waan baduuf hin dandeenye baduuf yaalan. Balleessuuf yaalan. Warri faallaa kanaa deeman har'as immoo irreechatti maqaa adda addaa kennanii warra gadi qabu barbaadan. Dhaloonni kun dhaloota waan akkasiitiif ta'u miti. Dhaloonni kun dhaloota ibsa dabalataa barbaadu miti. Dhaloonni kun dhaloota waan xixiqqoodhaan muufatee rifatee gadi jedhu miti. Dhaloonni kun dhaloota dhokatu miti. Darbe barri sun lammata duubatti hin deebi'u. Kanaaf irreechi keenya ummata naannoo keenyaa bira darbee sabaaf sablammoonni ummatoota Itoophiyaa hundumtuu ayyaana kabajan. Ayyaana biyyootni ollaa kabajan. Ayyaana addunyaa irratti calaqqee guddaa ta'ee dhalli namaa waaqa isaa itti kabajatu, itti galateeffatu ta'aa dhufee jira. Kanaaf ayyaanni kun ayyaana Oromootaa qofa miti. Sana bira darbee jira. Kanaan booda qaamni kana dhuksee qaanii godhee duubatti deebisuu danda'u hin jiru. Mootummaan naannoo keenyaa jijjiiramaa asitti aadaa fi duudhaa Oromoo kan ittiin yeroo tokko tokko kabajnuu fi ittiin yaadannu akka ta'u barbaadamu. Kan ittiin jiraannu ta'uu danda'u tira jiraata. Kan ittiin jiraannu akka ta'uuf mootummaan keenya safuun cabnaan Oromummaa caba. Tokkummaa keenya caba. Safuun akka hin cabne, safuun akka iddootti deebi'u gochuudhaaf barnoota kana murteessee mootummaan hojiitti hiikaa jira. Kanaaf dhaloota safuu qabu dagaagsinee guddifna. Ammuma ofitti deebine injifannoon keenya ammasuma cima. Gadashanan tume, gadashanan mure, udashanan jalati jalalat walimbule. Kandarafin dabbane amanaf chupunyate, kandumatan tu tafirati bate. Sabagara balatu sabagara galana. Oromo lamikiya kotoire.